walti dhufne baga wali galle baga walti dhufne baga wali galle baga walti dhufne angam madera jiru aja ibangu tamera tensa gababa amta kumayane yada gugutango tana sange onne baina jenna ni yada ditika kesa yada gugutago patol maichisa oktu kigutra kanap turumatema yada gugutago patol maichisa nagaa waqayyo sinifa baayyatu akkam jirtu ordurtoota televizhinii dubaayini egaan yeroo darbe waldaan hunda du'aa ka'uu akkamitti jalqabdee bu'uureffamni waldaa kanaa akkam ture har'amoo sadarkaa maalirra jirti kan jedhu simbiraan geenya ture. Akkuma kana waldaan kamillee mul'ata mataasheetii qabdi. Waldaan hunda du'aa ka'uu sadarkaa addunyaa Finfinneetti argamtu har'ammoo tamsaasa wangeelaa akkamitti hojjechaa jirti? Iddoo wangeelii hin geenye akkamitti gahaa jiru kan jedhu gaaffii qabatee gara isaanii dhufeen jira. Kanaaf turtiin keessan nu wajjin haa ta'u yeroo eebbifamaa isiniif hawwu. Waldaan keessan haala rakkisoo baay'ee keessa dabartee waaqayyoo gargaaree sadarkaa gaarii irra jiru. Har'ammoo wanti isin gaafachuu barbaadu kanaan dura akkamittiinitu babal'ina wangeelaa irratti hojjechaa turtan? Okay, gaaffii baay'ee bareedaadha. Waaqayyoo kanaan guddaa haa ta'u, waaqayyoo si eebbisu jechuun jaalladha. Egaan waaqayyoo mul'ata nuuf kennee waldaa kanaa erga asitti eegalleeti kallattii garaa garaatiin wangeela dhugaa ba'aa jirra. Sagalee waaqayyoo kanas labsaa jirra. Namooti baay'eenis gara mootummaa waaqayyootti dabalamaniiru. Maqaan waaqayyoo eebbifamu. Yeroo ammaa kana yoo xiqqate ji'atti baay'eeuma xiqqoodha namni namanne yoo ta'e ji'atti jechuun afureejiin nuti ammaa qabannee jirru lubbuu nama 45 hanga nama 60 gooftaa fudhatu yoo xiqqate jechuudha. Maqaan waaqayyoo eebbifamu. Inni kun hojii waaqayyoo isa guddaa baay'ee na gammachiisudha. Hojii wangeelaa kana egaa kallattii garaa garaatiin hojjetaa jirra. Isaanis akkuma beektu wangeela tokko tokkoodhaan yookaan dhuunfaadhaan namootaaf dhugaa ba'uudhaan tiraaktii garaa garaa maxxansuudhaan hojii wangeelaa hojjetaa jiraachuun keenya beekamaadha. Akkasumas magaalota garaa garaarra deemnee, baadiyyoota garaa garaa deemnee waldoota lookaalii ta'anii iddoo garaa garaa jiran irratti wajjiniin konfiraansii qopheessuudhaan waldoota sana wajjin ta'uudhaan konfiraansii qopheessuudhaan hojii waaqayyoo baay'ee hojjetaa turre. Akkasumas egaa yeroo nuti amma keessa jirru nama tokko tokko duwwaadhaan akka bara Paawuloos faa sana akka bara Peteroos faa sana nama tokko tokko duwwaadhaan wangeela kan waliin geessu miti. Iyyesuus kiristoos dhufaatiin isaa galagee jira. Wangeelli mootummaa kootiimmoo addunyaa maratti lallabama jedhamee caafama jira. Yesuus gaafa jiru. Kanaafi wangeela kana addunyaa maraan ga'uudhaafi haala yoo amma addunyaan irra jirtu fayyadamuudhaan wangeela addunyaatti lallabaa jira. Maqaan waaqayyoo eebbifamu. Isaan kunis tokkoffaan karaa feesbuukiillee, waasaappiidhaan, vaayibariidhaan akkasuma yuutuubiidhaan sagalee waaqayyoo agarsiisaa jirra. Akkasumallee waaqayyoo nu gargaaree weebsaayitii mataa keenyaa ta'ellee wangeela barsiisaa jirra. Deebisee nuti barumsa gosa garaa garaa qabna. Namoota gooftaatti amananii gara gooftaa dhufan kana immoo barumsa fayyinaa barsiisnaa, barumsa tajaajilaa barsiisuudhaan akkasuma sadarkaa mana barumsaa wangeelaallee dhaabuudhaan barattoota as keessaa barattoota baay'eellee kanaan dura marsaa 4 eebbifnee jirra. Marsaa 5ffaan illee amma barumsa wangeelaa dippiloomaallee barataa jiru jechuudha. Maqaan waaqayyoo eebbifamu. Kanaaf akkaataa kanatti deebisee TV dhaan illee
wangeela lallabaa jirra. Sababiin isaa maaliif yeroon nu ammaa kun yeroo miidiyaati. Aloonni jiru jenereeshinii nuti amma keessa jirru jenereeshinii miidiyaa hordofuudha. Kanaaf namoota miidiyaarra jiran kanammoo gadi buufattu hanga jallaa kanan jira jettee miti kan jirroota kan argattu. Yeroo Filiippoosii namicha Itoophiyaawii sana gaafa argatee ofiisaatiin Filiippoosii farda inni harkifatee jiru irratti ol ba'e. Haalleluuyaa. Farda inni harkifatee jiru irratti ol ba'etu namicha Itoophiyaawii sana yeroo inni gara Yerusaalemitti deemu jechuudha argateetu wangeelatti dhugaa ba'e. Isa booda namtichi immoo macaafa dubbisaa jira. Macaafa raajii Isaayyaas dubbisaa jira. Garuu maal akka ta'e hin galleef inni ati dubbiftu kun maali jennaan yoo namni biraan naa ibse malee hin danda'amu naaf hin danda'u jechuudha. Kana jechuun maal jechuudha? Leevilii Filiippoos irra jiru kan biraadha. Leevilii inni Itoophiyaawii kun irra jiru Itoophiyaa jaldarabaa kun irra jiru kan biraadha. Haa ta'u iyyuu malee garuu Filiippoosii saragallaasaa sana yaabbate. Haalleluuyaa. Fardasaa sana yaabbateetu wangeelatti hin ga'e. Kiristoos Yesuusis biyya lafaarra yeroo ture namootaaf wangeela hiruu gaafa barbaadu gaafa Pheexroosii Qorqoormii baay'ee qabsiise sana jalqaba bidiruu dheedhoosiin yaabbate irra torbee bidiruu sana kanatti. Erga irra torbee booda dubbii sagalee waaqayyoo erga barsiisee booda kiyyoo kee darbadhu jennaan kiyyoo isaa darbate Pheexroos Qorqoormii baay'ee qabachuu jalqabe. Isa booda nama kan walitti qabduus godha jedheen waaqayyo maqaan waaqayyo eebbifamu. Kun maal inni leevilii nuti irra jirru duwwaa odoo hin taane leevilii jenereeshinii kun amma irra jiru. Irratti ol baanee wangeela lallabuun nurra waan jiruu fi sadarkaa miidiyaatiin wangeela labsuu irra keenya jira maqaan waaqayyo eebbifamu. Miidiyaa kana kan si garamu waaqayyo nu gargaaree akkaataa dinqiidhaan hojii waaqayyo kana TV mo'aati waliin yoo ta'uudhaan haga ammaatti hojjetaa jirra jechuudha. Egaan hordoftoota keenya akkuma isin amma dhagahaa turtan teekinooloojiin kun wangeela babal'isuuf hammam akka nu fayyadu hundumti keenyallee yaadaa qabna. Waldaan kiristaanaa kallattii tokko lamaan qofaa otoo hin taane kallattii garaa garaatiin dhaloota bira ga'uudhaaf carraaqii godhaa jirtu nama gammachiisa. Akkuma kana waldaan humna du'aa ka'uu wantoota isheen itti fayyadamtee dhaloota bira ga'aa jirtu waliin hordofna. Egaa gaaffii nama isaan gaafadhu televizhinii divaayinii kana jalqabuudhaaf maaltu isin kakaase akkamitti haalli isin himu jechuu danda'e kan jedhu wajjin hordof. Waaqayyoof galanna ta'u baay'ee namatti tolaa gaaffii bareedaadha. Egaa waa'ee televizhinii kana jalqabuun keenya baay'ee nama dhibaa. Dur televizhiniin hin turre naannoo magaalaa guddisoo hin turre. Naannoo magaalaa guddisoo kana yeroo turetti girgiddaa irratti ni tajaajila boodaadhaan ture. Haalleluuyaa. Namoonni gabaa roobii waan jedhamu jira. Gabaa roobii sana gararraan ture. Mana shaayii qaban ture. Mana shaayii nagadaa ture. Isa booda girgiddaa irratti ofiidhaadha tajaajila boodaa. Namoonni mudachaaniitu gabaa roobii kana keessa dhaabataniitu girgiddaa irratti tajaajila boodaa. Ibsaan hin jiru. Ibsaan elektiriikii hin jiru. TV'n hin jiru. TV sargee hin beekamu. Innaa baay'ee na dhibaa ture. Innaa naa galu jiru. Isa booda namoonni girgiddaa garaa garaa irratti ilaalu ture. Maayilee kun jedheetanii qeeshii tokko jira. Ammallee naannoo Afrikaa jiru. Qeeshii kana gaafadha. Innaa gaafa qeeshii gaafadhu qeeshii maallaan jedhanii magaalaa Addis Abeebaadhaa televizhinii waan jedhamutu jira. Tarii bara booddeetti gaa wangeelatu. Televizhinii lala daddaa isa ta'uu danda'a maal jedhama ta'uu danda'a dhalli isaanis. Televizhinichi immoo maaloodhaan jedhee guddaadhaa footuma namaa keessa galee fudhaatu jedhama. Isaanii yeroo sanatti isaawwan baay'ee deemu. Haalleluuyaa. Isa iyyuu namoota sooressoota akka baay'ee maqaan waaqayyoo eebbifamu. Innaan inni na dhufe sagantaa televizhinii eegaluudhaaf kan na kakaase baay'ee si dhibaa. Otuu waan tokko hin jiraatin. Waaqayyoo egaa mul'ata kana akkuma mul'ata waldaanaa kennee mul'ata televizhinii kan leenaaf kennee jira. Akkasuma egaa afaan garaagaraatiin hin barsiisan ture kan si garamu. Abjugootiin ciisee kan egaa kana kan hin argunna. Afaan garaagaraatiin afaan Ingiliffaatiin afaan Amaariffaatiin afaan garaagaraatiin otoo hin barsiisuun arga namoonni immoo dhaabatanii akkana jechuun maal jechuudha afaan kana jechuun maal jechuudha inni wal gaggaafatu.
isa po rin na mabrati ka. Magkano ba kayo ay ipam? Nagkata ka na ti wa kayo ng datapan na afkin ni amma wa kayo fagalatu TV mo ato yung vin TV berato eh TV berasa na ujin sa ganta ka na dyan kaburaf wali galde to na akatabate inni mo mijan ni ammas TV berahin to eh TV berato eh kana ujin ni ammas chalkabuf to eh inni si mijan ni tungulabati irishaday chalkabe irshadai dal kabe irshadai dal tijel kabura ega halum duma tumuretu innis yero sanada fi jani nana ve afro farati mu awti dal kabe to yale afro farati yuma sanas divine ne man dal kabe wa khilu fo galatu divine ga fa jadam divine je chun je chengil fati by the way je chengil fati divine je chun kumna wa qayyum ma je yokan the power of god wanta jada waldan kenyes walda wona do akauti christos jesus do akaine ke humno aqayumati kanafi humno aqayuma kana labsi la jeneto divine tv jeneto divine tv etuni humno aqayo banke zatu mulata jeto dukuma mo aqayo no gargare divine tv kun kallati garagaratin tv mo adwa da no tontan latti garagaratin akuma sitime website idan jira facebook idan jira website idan jira nemota kuma ta mallakamuntu kara media kana gofta fadat kana matsar kara akasuma tv da ilalani asitu fani kuma ni gofta no jetu kunje da yo fani ga basit ilalani ega kuma dibe to ya undi tv latin daru kuma ni al tv da lalo kunje da fani asiti gofta kan furata da mota ba yetu jab makan wa kai bai buba akasuma mo biyo ta gara gara ti gofta fudatani biya alalle na mutajira biya arba ga nake sanne kanjira gofta amadani e acciti barum safaina kalle sharabaratani asirga galani mo barum safaina kana certificate ga fudatani je wa kayo fagalatu ani sagenta kinsan bayino dofa okay barumsa isin barsistan nambeka namihin duntu beka namabaye beka garu programming saganda sa namada barsistan ka narati barumsa isin barsistan na barsayan jirtan ok malif grafi na yewari dara garu fungrati mo kanati da barawantin isin gafadu gama churchi tiniste gama wajja tiniste gama media ti saganta ka mikabdu ka karo ka mulla ta mali kabdu wa baye na mattotola ba kayo fatana to ga fi baye bare dada igama kuma sitime wa kayo mulla ta nuf kenera mulla ta raka wanti gudani saganta walda kenya akamita ka jalkanne akuma si pase sitime ture amma idon tujuru halan tujuru mana kanama sadafa gedare dira garaful ratu wa kayo no gargare idol da khnay guftan no gargara jennetu amanti gudda qabna ama baye no tri patejer baye no tri patejera guftan is idol sinin kenna idol latti ba tujere di roko tujere go wadan no gala ture en gadda nan wa kayo fias ture nan wa kayo raji zawde no le di roko amala amma jere di ro idol la sinin kenna jere wa ko jalamure yeroo nutti me makan wa kayay fam kanarra khane halam make su jurra khane tu design inde wajenne barinchine kuno wa kayu fagalatu walda kana akata kana ti ijaruda kulagati kalora kalane jirra idolle argane jirra khare ibajaachu khare ibaja argane jirra makan wa kayay fam kanaf kana walda kana khare ibaja antara ti ya adarasha radalo yogo ne wale mungo wa kayo bagalatu egan sabakan sigen wa kayo da hallelujah e bayin sabakenya azdiran kuni bayin sari da mota kasrara ambulani da mota kasrara jetani da mota fabrika jetani da bayin sari akuma ya patise wa bayin tere de mi bayin tere de ta e na mota bayin ka kan leji da kan situ to lugaru bayin wo jiwa kayo jetu da na mota ila fa ka bani situ to lan ne kuni dei bisena mota mota takabani makan wa kali fam anga mat no san wajin sara ka kala rajra amma si mo grafu da tin takam tan najer ne abdi gudda kamna
namaa waanta dubbachuu barbaadu yoo fira waaqayyoo ta'e yeroo dhiyootti iddoo mataa keenyaa kana mijeeffanneetu kiraayi keessaa baaneetu amma yeroo darbee kaameraa kiraayidhaan tajaajila siin jedheen ture kiraayi keessaa baaneessa. Amma gara fuulduraatti waaqayyoo yoo nu gargaare lafa kana asuma magaalaa Finfinnee kana keessaa akkuma yeroo darbee sii kaasee ture. Yeroon darbetti yeroo biratti isin siyaasa barsiistu isin abaa'udha isin maaludha jedhame achuuchaan garaagaraa ture. Amma immoo waaqayyoon fagalatu karaa afuuraas karaa sooshaalis bara keenya ta'e. Haalleluuyaa! Maaliif waaqayyoo bara fida waan ta'eef harki iyyuu dabaree walitti jedha Oromoon. Kanaaf yeroo ammaa kana carraa amma waaqayyoo nuuf kenne kanatti fayyadamuudhaan ani asuma magaaluma Finfinnee kana keessatti. Iddoo bal'aa amma arganne kana kaaree dhibba ja'a kanatti hin dabarre jedhee tan abdii guddaa qaba. Kanammoo namoonni waaqayyoo isin gargaaree kallattii garaagaraatiin miidiyaa kan hordofaa jiranii hamma humna isaanii hamma waaqayyoo isaan gargaaree nu bukkee dhaabbachuudhaan yeroo muraasa kana gidduutti bilbillis jala jira akkaawuntii illee iskiriin irratti argamaa jiru kanaan hamma waaqayyoo isaan gargaara birrii tokkos birrii shanis birrii kudhanis birrii lamas. Yaa'u namoonni baay'een kan sirriibu TV kan ilaalanii mana ta'anii kan fayyadu mana ta'anii naa bilbilanii kan fayyadu namoota hedduun beeku namoota hedduu biyya garaagaraa naa bilbilanii jechuudha mana ta'anii namoota baay'een ittiin fayyadu maqaan waaqayyee dhufamu ishee deeqas hojii mana qabatu kanaaf hamma waaqayyoo nu gargaara immoo bal'aatti darbaa jirra waan ta'eef ishee kana namni danda'u qaamaan illee dhufanii ilaaluu hin danda'ama jechuudha dhufanii illee nu daawwachuu hin danda'amu waaqayyoo isaanii eebbisu waa'ee waldaafanii jechuun barbaada. Kanatti aansuudhaan waa'ee miidiyaa wanta dubbadhu miidiyaan keenya daqiiqaa 30 duwwaa dabarti TV mo'aa irratti jechuudha. Daqiiqaan 30 kuni baay'ee xiqqoon akkuma dibeetti. Kana barumsa qabsiistee daldala dabalatee dhuga barumsa dabalatee hin ga'u. Waaqayyoo guyyaadhaan guyyaatti hojii hojjeta asitti akkuma dibeettu muraasa kiri gurguddaa ta'u ta'a maqaan waaqayyoo eebbifamu. Isa keessaa muraasa guddaa. Tajaajilli nuti tajaajilu sa'aatii meeqadha ishee keessaa daqiiqaa 30 duwwaa dabarsina. Maaliif hanqina yerootiif jecha deebiseemmoo innis koostii gaafata achirratti dabarsuudhaaf illee deebiseemmoo daqiiqaa 30 duwwaa namni illee sa'aatiin isaa utuu waan biraa ilaalu namni irra darbu jiraachuu danda'a maal jiraachuu danda'a kana kanaaf jedhameetu barumsa ga'aallee achirratti kennuu hin danda'amu. Akkuma beektu afaan garaagaraatiin nan tajaajila waaqayyoo. Afaanotaan na eebbiseera dibata duwwaadhaan na eebbifne maqaan waaqayyoo eebbifamu yoo waaqayyoo nu gargaara gara fuulduraatti karoora mul'ata guddaa qabna jechuun barbaada. Miidiyaa keenya kanaaf illee iddoo guddaa kennuun barbaada yoo waaqayyoo nu gargaara jalqabaa erga waa'ee waldaa lafa kana haala isaa mijeessine booda waaqayyoo nu gargaara kara miidiyaa mataa keenyaatti illee na deemna jireenya. Waaqayyoo galata isaan godhatu. Paaster afaan garaagaraatiin akkasuma yaa'ii ta'e namni mi afaan meeqaan ta'e nu dandeessu. Gaaffii baay'ee bareedaadha. Waaqayyoo fagalatu afaanota baay'ee waaqayyoo naaf kenneera yaa'u baay'ee yeroo jedhu baay'ee sirrii ammoo muraasa jechuudha. Yaa'u tokkoffaan maajar taankii afaan Oromoffaati. Afaan Amaariffaadha. Afaan Ingiliffaa. Arabiffaadha, Sidaamiffaadha, Walaayittiyyaadhaan illee amma tokko jechuudha. Isaan kana kanaan gooftaan adda addaa jiran jechuudha. Sagantaa keenya kanaan sa'aatii keenya waan dhageenyeef booda buuf jecha dhaamsa qabdan asumaan daawwattoota keenyaaf nuti nu geessani. Yaa'u dhaamsi ani qabu yaa'u akkuma sitti egaa waldaan keenya kallattii garaa garaatiin wangeela babal'isaa turteetti rakkattoota gargaaruudhaan. Ijoollotaadhaaf abbaan kan gargaaruudhaan miidiyaadhaan kallattii garaa garaatiin wangeela tajaajilaa jiraachuun keenya beekamaadha. Maqaan waaqayyoo eebbifamu. Fakkeenyaaf ijoollotaadhaaf abbaan qabne ijoollota daftarii bitachuu hin dandeenye daftarii binnee ijoollota uffata qabne uffata binnee kaffaltii mana barumsaa kaffallee sadarkaa ammarra jiru kanatti rakkattoota baay'ee gargaaraa jirra. Ammas gara fuulduraatti fudhachuu waaqayyoo galanna ta'u. Maaliif namni gaafa waaqayyoof waa kennu baay'ee qabaataniif miti kan waaqayyoof waa kennan baay'ee waan qabaniif yookaan immoo sooressa duwwaatu waaqayyoof kennan miti dubartii isheen iyyattiin suni saantuma diddiintu lama qabdi isheen malaatteedha sagaleen waaqayyoo kanaaf iyyuu namoonni miidiyaa kana ilaalaa jiran
waqayyo gooftaan isaan eebbisu kallattii garaa garaatiin carraa argatanii TV'dhaan haa ta'u, Facebook'dhaan haa ta'u, YouTube'dhaan haa ta'u kallattii garaa garaatiin miidiyaa kan hordofaa kan jiranii otoo nuuf hin tuffatin maqaa waldaa keenyaatiin akkaawuntiin banamee jira. Kanaaf maqaa waldaa keenyaatiin akkaawuntiin Power of Resurrection Church jedhee jira Ingiliffaan jechuudha. Kanaaf Power of Resurrection Church kan jedhu kanaan Awaash Baankiidha akkaawuntii jala kana jiru. Nam birrii lama isa ta'u, birrii kudhan isa ta'u. Abbaan ammoo humna isaatii amma waaqayyo isa gargaare mul'ata kanaan namooti baay'een fayyadamaniiru, namooti baay'een itti hiikamaniiru, maqaan waaqayyo eebbifamu. Balliifnee hojjechuun nurra jiraatu kanarrammoo. Maaliifii sabni keenya bal'aadha, waaqayyo nu gargaare mul'ata bal'aa qabna akkuma sitti himee namni tokko qobaasaa waan godhu. Garuu yoo baay'anne, yoo walitti dhufne hojii guddaa hojjechuu dandeenya waan ta'eefi namoonni akka carraa ta'anii taatanii miidiyaa kan hordofaa jirtan yeroo ammaa kan waaqayyo sana eebbisu mana nyaataa teessanii dhaggeeffachuu dandeessu, mana keessan teessanii dhaggeeffachuu dandeessu, iddoo biraa deemtee dhaggeeffachuu dandeessu, garuu bakka jirtan jiraatanii namoota dhaggeeffataa jirtan waaqayyo sana eebbisu waan nu filattaniif eebbifamaa isiniin jechaa hojii waaqayyo asitti hojjetaa jiru kanaaf hundumti keessan tumsa akka nuuf gootan keessumaa ammoo kadhannaan akka nuuf dhaabatan. Hawwii keenya isa guddaa. Namoonni immoo nu daawwachuu barbaadan kallattiidhaan waldaa keenya dhufanii Finfinnee Haannaa Qalabatii jedhamee Haannaa Qalabatii fi Gaarmantii gidduu Kuyinsi Kolleejjii fi kan jedhu jira. Kuyinsi Kolleejjii fuulduraan meetira 500 keessa yoo seenan nu argachuu danda'u. Kallattiidhaan waldaa dhufanii daawwachuu hin danda'amu. Hojii waaqayyoo hojjetaa jira. Egaan hordoftoota televizyiinii Dubaayii akkuma amma waliin hordofaa turree waldaan humna du'aa ka'uu mul'ata gurguddaa akka isheen qabdu waliin ilaalleerra. Haa ta'u iyyuu maleessa mul'ati waldaa kanaa bakka ga'uudhaaf waldaan kun qofaashee waan tokko gochuu hin dandeessu. Miila wangeela ta'uuf hundumti keenya itti yaaduuf qophaa'uun barbaachisa. Lakkoofsa bilbilaa iskiriinii kanarratti argamuuf lakkoofsa buukii baankii iskiriinii kanarratti argamu waldaa kana quunnamtanii waldaa kanaa wajjin hojii wangeelaa akka hojjettan affeerraan isinii godhu. Waan kana gootaniif jireenyi keessan akka eebbifamu shakkii tokko iyyuu hin qabu. Wangeela babal'isuudhaaf maal gochuun nurra jiraata? Waldoota bira dhaabannee waan qabnu waan humni keenya danda'e miila wangeelaa taanee aarsaa warri darban kaffalan irraa qooda fudhachuun eebba waaqaaf lafaa hirmaachuun ga'ee keenyaa ta'u. Waldaa kana biraa humna qabdanii kadhannaadhaan qarshii keessaniin beekumsa qabdaniin akka bukkee dhaabattan kun dhaamsa sagantaa keenyaati. Sagantaa kana qopheessuudhaan akkasitti kan isin biraan ga'e ani paaster Eebbisaa Baqqalaati. Waaqayyo jireenya keessan eebbisu, waaqayyo isin wajjin haa ta'u hin jedhu. Dabiga! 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 Dabiga!
Garrado, what can I get me look at Consinavate? O Golem, what can I look at the bed? O Golem, I'm a man, I'm a man. Never give up. Never give up. I'm a man with you. Tell me, I'm a man. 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 Grandi la gente per attaccare un punto in te, ma quando la chiesa ti viene dopo, la farra che è no, ma chi la gara ti dice, per attivare, e se la risi, in finire da, per attivare un punto in te. La casa è da a fuori che tu manca nella tapsera, adesso. E che cosa si tene va? Il Gesù sarà me? Jesus can you feel Jesus can you Jesus can you Jesus can Amen. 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 Utu ani jiru, utu ati jirtu Amen. Amen jira kayati. Amen. Rayan sa kun tike deramu qaba. Amen. Shamshi sa kun tike deramu qaba. Amen. Uga wa kayo sile. Nama kana gargaru kenya wa kayo ingamma. Amen. Mana ada bangga mat? Iya. Amma, waktu kedua ambar bar. Ini semua diwajib tani. Aci sikat dulu. Sikat. Sikat. Waktu mana kerancin anda ni? Irga Yesus kalir kagati. Minta minta ni. Grande andemos. O galão, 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 grande andemos. O